Barnoota keenya guyyaa har'aatiin immoo akkamittiin YouTube irraas ta'e Facebook irraatii viidiyoo tokko karaa gabaabaa daawunloodii godhachuu dandeenya kan jedhu kan wajjiniitiin ilaallu ta'a. Kan akka hojjedhuudhaaf wanti akka kaase gaaffii namoota irra dhaabadheenii namoonni garaagaraa akkamittiin viidiyoo tokko kan Facebookis ta'u kan YouTube irratti gadhiifamee jiru karaa salphaa daawunloodii godhachuu dandeenya kan jedhu irra dhaabadheetaniin kan akka hojjedhu ta'eera. Kana gaafan jedhu kun baay'ee ulfaata ta'uu dhiisuu danda'a garuu baay'ee murteessaadha jechuudha. Egaa viidiyoo tokko salphaadhumatti kompiitara keenyas haa ta'u akkuma kanas immoo moobaayilii keenya irraati jechuudha. Daawunlood kan jettu iskiriinii jalaatii tuqnee daawunlood goonee ofii keenyaadhaaf itti fayyadamuu dandeenya. Haa ta'u malee wayita imeeliin divaayizii keenya loogaawutii goonu akkuma kanas immoo divaayizii tokko irraatii gara divaayizii kan biraatti jijjiiruudhaaf yookaan dabarfachuudhaaf yoo barbaanne viidiyoo sana ishii jedhee nuuf hin darbu jechuudha. Inni amma isinitti himuudhaaf deemu jiru garuu divaayisii tokko irraa gara divaayisii kan biraatti seendii gochuudhaaf yookanis immoo telegiraam chaanaliidhaanis ta'e kallattii garaagaraadhaan namoota kan biroodhaaf viidiyoo kana erguu yoo barbaanne karaa salphaa argamuu danda'udha jechuudha. Kanaaf mee jalqaba googilii bira deemnee viidiyoo tokko YouTube irraatiif fakkeenyaaf ani kana filadheera. Filannee viidicha guutummaatti banna liinkii isaa argachuudhaaf. Liinkiin isaa kun iddoo kana jira. Irra keessa sanarratti koppii goona. Koppii erga gooneeti niw taabii bannee save from net jennee barreessinaa jechuudha. Yeroo kana mallattoo giriiniidhaan nu dhufuu qaba. Giriiniidhaan inni jalqaba free online video downloaderiin dhufeera. Isa booda liinkii keenya iddoo kanatti paste goonee daawunloodii kan jettu tuqna. Jira MP4 720 irratti daawunloodii jenna. Akkaataan argamaa jiru kanaatiin daawunloodii ta'aa jira jechuudha viidiyoon keenya. Itti aansuudhaan immoo akkamittiin Facebook irratti viidiyoo tokko daawunloodii goona kan jedhu wajjin ilaalla. Viidiyoo tokko Facebook keessaatii fudhanne fakkeenyaaf viidiyoo kana fudhadheeranii akka liinkiin isaa nu ba'uudhaaf guutummaatti viidiyoo kana banna jechuudha. Liinkii isaa kanaallee asii arganna. Koppii goona. Isa booddee save from net keenya bira deemnee ammasii maal goona jechuudha. Liinkii isaas paste goone yookaan Ctrl+V daawunlood jenna jechuudha. Isa booda daawunloodiidhaaf reedii gaafa inni ta'u viidiyoon sun daawunloodii kan jettu tuqna iddoo kanaati. Ishee kana tuqna jechuudha. Turtii gaarii qabadha.